Muru duniyaa irratti waan jaallattan, waan hawwitan kulli Rabbi dheebuu isin haa baasu. Makkatal Mukarrama, biyya Rasuulaa, biyya Umar ibnu Qaxxaab, biyya Kaalid ibnu Walid, biyya Suumayya, fakkeenya keessan biyya sanillee Rabbi isin haa dhaabu. Biyya sanii Rabbi isin haa fuffachiisu, bishaan biyya sanii Rabbi isin haa obaasu. Maasha Allah, yaa Rabbi narraa qeebale. Du'aa jara lamaan tanaa godhe narraa qeebale. Yaa Allah, narratti hin didinii. Sa'aan kun sa'a asraati. Barattu waan jettu, barattu yaada qabdu harka baaftee waan ta'eef ibsadhu. Maasha Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naan Ustaaz Miilaa yaada muraasas qaba, yaada muraasas naa guutu. Insha Allah, si dhukkubaa, si dhukkubaa. Ustaaz, anas na dhukkuba, wallaahi isin biyyatti dhukkuba, du'aa naa godha. Okay. Ulfaadhu, galatoomi. Namni duniyaa tana gubbaa yaa'u kulliin isaa wayita bareedee dhiqatee zanaa jedhee social media irratti yoo argattu, lafarratti yoo argitu, suuraan isaa tolee, profileiin isaa tolee, zanaa jedhee deemu kulli waan itti tolee, waan taree, waan boqatee, duniyaan tun kulliin tarteef itti fakkaata ilma namaa garitti. Garuu ilma namaa kana kullii ka duniyaa jiru kana osoo haasofsiiftee marti isaa madaa garaa qaba. Madaa garaa qaba la. Agartee? Kuuniin dhukkuba, kuun fayyaan qabu, kuun siiritti itti jira, kuun falfalatti itti jira, kuun duniyaa tana waliin goruufi dida, kuun immoo ilmi Rabbiitu isa dhiba, quraanatu isa dhiba, kuun maatiidhaan walii galtee hin qabne. Mataa baatee deema marti isaa garatti. Kun ilmuma namaa kana dadhabe ofirraa. Marti isaa qormaata yookaan si'oosii guyyaarraa qoramaa deema. Si'oosii harkatti baatee deema qormaata. Akka gaafa dhaqee galgala qabrii seenutti. Dhibeen immoo tokko ibaadaadha. Amma amma dhibee sitti naannahuun, fayyaan Rabbi amma amma sitti zooruun ibaadaadha. Rabbi dhibee kana sirraa haa fuudhu. Dhibee kana Rabbi sirraa haa kaasu. Hijaaba karaa dhibeetiin dhufee sitti gonofamee jiru kana Rabbi sirraa haa fuudhu, barattuu diinii kiyya. Awwala diinillee Rabbi si haa taasisu. Fayyaa kee ka ibaadaadhaan dalagattu, ka duniyaadhaan ittiin dalagattu, ka haadhaa fi abbaa kee ittiin kaddamtu Rabbi si haa taasisu. Kan abdatan Rabbiin qofaa jedhaa harka baase, innillee du'aayii tana itti geessa. Maasha Allah, du'aayii itti geessa. Geessa, namni du'aayii isin godhu kan biroo. Ayya Ustaz. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee, maashaallah, tabarakallah, Rabbiin isinirraa haa jaalatan, illee du'aayii isinit deeffadhu edha inshaallah. Okay. Ustaaz, anilleen waan baatii 7 mokkana haramni duraan nagaan hojii dalagachuu jirru ka maallaqa duraan nuu kan guyyaa keessa maallaqa nuu kan akka keenya danfa nuu kan jennaani gara gale. Nu isiniif fide numa jaa lafarra nu harkisaa hara hamataa deemu jira, akka Rabbiin laaffisee yoo akka keenya danfa keenya Rabbi irraa nu baasu, nama Rabbi irraa qeebalu hin beekan waan ta'eef du'aa nu godhaa isin jenna inshaallah. Ayyee, obboleessa kiyya, ayyee, faadhu, galatoon. Barattuu diinii tiyya, fayyaa tana Rabbi fayyaa obboleeyyan kee itti waliin bohaartee, ummata kee keessa ittiin gabbaatee, hiriyyaa kee keessa ittiin bashannantu, fayyaa akkasii Rabbi si haa godhu, Kariima. Muteii banadhu, lakkoofsi 2, raqamni 2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Du'aa'ii godhaatan kulli Rabbiin anaaf isinii haa jedhu, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Wallaahi mee xiqqoo anallee dhukkubbitu na jirallee barree wahee. Suudii irraa gara Dubaayii birrii ji'a 2 ergee karaa kontaaktii hamaa godhattee haga ammaa karaa isiin buute hin agarre. Wallaahi ji'a 2f deemaatti. Mee Rabbi akka dunyaa san wallaahi argamtee biyya naa seentullee mee du'aayii gadi qabaa naa godhaa Rabbi isinirraa haa jaalatu wallaahi anumaaf dadhabdan Rabbi isiniin haa jedhu. Hayyee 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 ulfaadhu galatoomi. Barattuu diinii tiyya du'aayii tee Rabbi akkasitti narra haa qeebaluu obboleessa kiyya kan Rabbiitu caala jette silaallee ka ilma namaa hin caalu maqaan keetuuf nu hundeessa wanni ilma lamaa ilmi namaa harkatti baatee deemu kulliin ka Rabbii hin caalu ammallee Rabbi caalaa namaa si haa taasisu. Ijoolleen teenna ta biyya keessaa baatee biyya ambaatti qaxaramtee Araba silaa mataa qabdee ofii achi oofuu dandeettu achitti Arabni qabdee mataa olii gadi harkisaa jirti. Garuu waatu dhibee biyyaa yaate. Tokko haadhaa fi abbaadha, maatiidha, biyya keessatti dalagatu santu ta'uufii dide yookaan haala biyyaa santu dhibee namni ka'ee biyya ambaa deemee dayfa ofii gadi naqee maallaqa kassabee gara biyya ofii ergee maatii jiraachisaa jira. Maashaa Allah. Ummanni Arabaa ammoo ummata yoo achii garaa laafellee bakka itti dhaabatu hin beeyne. Ummata yoo achii garaa namatti cakkane namatti jabaatellee akka nama godhu hin beeyne. Maaliif quufatu itti jira. Duniyaa Rabbi achitti itti gadi naqee biyya Rasuulli eebbise sallallahu alaihi wasallam miila Rasuulli keessa ejjete. Waan duniyaa komii itti hin qaban garuu waan aakiraa immoo ta amma ati jette haqa namaa galchuu dhabuudhaan ofitti safaa jiran tana malee waan duniyaa Rabbiin qax godhee itti cufe harka sakaalee duniyaa san akka sii deebisu Rabbi si haa taasisu osoo ati itti hin dubbanne osoo ati kalaama takka itti hin baafne obboleessi kiyya kun dayfa keeti kun haqa keeti jedhee osoo umraa san hin deemne osoo beeytii san hin dhayne nama duniyaa tee sii galchee duniyaa tee sii kafalee dhaqee achitti zihaaree galu Rabbi si haa taasisu maaliif hajjiin isaa qeebalamuu fi qeebalamuu dhabuuyyuu Rabbitu beeka ati yookii baatii 6 baatii 7 baatii 2 baatii 8 baatii dhuma hin qabne dalaydee fi dayfa kee gadi nayxee haqa irraa qabda garuu haqa kee osoo ati jala boottu osoo ati itti warwaartu sii kafaluu didee gaafa dhaqee hajjii godhee gale hajjiin isaa qeebalamuu fi qeebalamuu dhabuu hin ulfaata hajjiin isaa. Maaliif namni hajjii dhaqee hajjii zihaaru hajjii godhu haqa namaa waan isarra jirtu galchuu qaba. Daynii namaa ta isarra jirtu karaa dayfaatiin ta'ee karaa maallaqa namaa fuudhee galchuu dhabuutiin ta'ee kafaluu qaba. Rabbi si haa kafalu. Isaa miti Rabbi ufuma yaadee dayfummaa kan kee sun kaaliqa garaa nyaatee kaaliqni si haa kafalu. Harkuma sakaalee Rabbiin hoodhu dayfa keeti haqa keeti jedhee akka inni sii kennu Rabbi si haa taasisu. Duniyaa tee sanillee Rabbi walitti si haa qabu. Nama achitti zalaalam umrii ufii fixee dayfa ufii fixee achitti gatii ufii wallaalee gatii ufii fixuu miti nama biyyatti galee bu'aa godhatee jabala ta'ee gaara mul'atu Rabbi si haa taasisuu Rabbi ol si haa fuudhuu duniyaa tee san ta aakiraa fi duniyaa ittiin oomishtu ta balbala aakinaa fi balbala duniyaa ittiin bantu Rabbi si haa taasisuu haqa kee san Rabbi si haa galchu obbo dayfa namaa jechuun hin ulfaata dayfa kee san namaa miti ka sii galchu ammallee Rabbitu caala Rabbitu sii galcha Rabbi si haa galchu ulfaadhu galatoomi wayyoomi atillee du'aa'ii ofii godhi jabeessi du'aa'ii ofii godhi. Ammaa amma du'aa'iidhaan ufitti deddeebi'i. Yaa Rabbi jedhii Rabbiin jala harka qabii. Yoo kanaan dura jazaa Rabbiif jecha dalaydee jiraatte, jazaa san waamadhu. Inti rakkoodha ati abbaa fi haadha kee bira hin jirtu, obboleeyyan kee bira hin jirtu. Haqa sanuu duniyaa sanuu yoo inni si dhooggatee deeme mata si garagala hin ulfaata. Nama itti irkattee itti boqattu hin qabdu waan ta'eef duniyaa du'aa'iidhaan of naannessi. Rabbi narraa haa qeebalu, sirraallee haa qeebalu. Nu mara warra markaza kana keessa jiru irraa haa qeebalu. Obboleettii tiyya ta jalqaba du'aa'ii deeffatte na dhukkuba jette. Dhukkubbiin bakkuma mara jira. Dhukkubbiin tun takka ta Rabbi samii sitti buuse yookaan ibaadaa ta jenne ta Rabbi itti si fattanuuf samawaata gadi darbe, lammaffaan ta namni akka bifa connectidha sirratti xalafee. Sirratti dalagu ta karaa sanii dhuftu jira, ta harka namaatiin dhuftu jira. Dhukkuba tana Rabbi sirraa haa fuudhu. Harki namaa kun badaadha. Ilmi namaa kun badaadha. Wanni akka ilma namaa badaa hin jiru. Ilmi namaa ka duniyaa irra deemu kun guyyaa qiyaamaamu, guyyama qiyaamaa sanuu waan balleesserraa, waan dalageerraa wayita Rabbi gaafatu hin morma. Ilma namaa kanaan taaggala jedha. Rabbitti faallaa deebisa jedha bar. Cinqaan qabu. Si haa baasu, fayyaa tana Rabbi sirra haa kaa'u, sirraa haa kaasu. Hijaaba fayyaadhaan si gonofamee jiru kana Rabbi cicciree sirraa haa darbu. Fayyaa bareedduu ta iimaanaa, ta ibaadaa, ta zikrii ittiin dalagattu Rabbi si haa kennu. Rabbi fayyaadhaan si haa ga'oomsu, fayyaadhaan Rabbi si haa coomsu, addunyaa akhiratti Rabbi ol si haa fuudhu. Gatii kee ilmi namaa yoo wallaale, gatiin kee samii keessatti hin wallaalamin, maleeykaa biratti, Rabbiin biratti hin wallaalamin. Akkuma gatii samii fi maleeykaa biratti ofii bira isa biratti illee gatii qabaatte, nama dachii keessatti illee gatii argatu Rabbi si haa taasisu, dachii keessatti illee gatii Rabbi sitti haa godhu. Mara keessan warra markaza kana keessa jirtan amiin jedha. Du'aayin sooshaal miidiyaa kanaan durallee dubbannee jira, hin ulfaatti. Maaliif? Namni yookaan piroofaayilii isaa itti hidhatee qilleensa gubbaatti taa'a. Baay'een namaa yoona bilbila bira hin jiru, hin beekana. Bilbila bira hin jiru baay'een namaa. Qalbii wal bira jiraachuu barbaachisa. Du'aayin qilleensa irra ka qaamaan namni si bira gahee du'aa si godhuu fi ka qilleensarraa garagara, hin ulfaata ka qilleensarraa kun. Maaliif? Qalbii wal bira jiraachuu qabdi. Wayita ana asii du'aayii godhu Rabbi narraa haa qeebalu, isin achii aamin of keessatti. Maaliif? Wal bira jiraannee sagalee na jalaa kaaftanii aamiin na jalaa jechuu hin dandeessan ka. Aamiin jechuu qabda. Wayita an nama tokko du'aayii godhu aamiin. Wayita ustaanni biroo dhufee nama birooti du'aayii godhu aamiin. Du'aayin inni sii godhu sun, aamiin inni ati asii jettu sun, obboleessa keessanii nasihaan yaaddee gammaddee aamiin jettaami. Akka waan nama qixa sii godhaa jiruuti waan ta'eef, Rabbi fayyaa sirraa haa kaasu, yaadaa muraada keessanuu Rabbi haa guutu, addunyaa akiratti Rabbi ol si haa fuudhu. Maasha Allah, du'aayii obboleessa kiyyaa kan Rabbiitu caalaa. Intala tiyya tareef na dhukkuba jettu sanii, Samiira Hayaatiin, du'aayii afran tanaa Rabbi haa qeebalu. Khadiijaan harka baafte, maasha Allah. Khadiija moo harka eenyu baase? Raqaba 3 moo Khadiijatu harka baase? Ee, maasha Allah. Banadhu, banadhu miyuuti, banadhu. Ulfaadhu, galatoomi, banadhu miyuuti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mashallah tabarakallah ustaaz, du'aayin haftee hin qabdu. Mashallah tabarakallah, Rabbiin isinirra haa jaalatu. Isin du'aayin nu gootani maleekkan hin dhuyne du'aa isinii haa gootu. Nullee eeguu ni yadde malee harka baasee hafteen hin jirtu. Abbaa kiyyaa karaa Rabbii deemanii jiranii, obboleessi kiyyallee tokko namaas dhalateetti narraa deeme. Isaan lamaaniif du'aayin Rabbiin akka isaanitti naa araaramu jechaa fi diinii Rabbii kanallee mee Rabbi sii haa laafisuu naan jedhaa. Gizee tokko tokko irraa na rabbashaa, na cinqaa. Qur'aanuma qara'u kana dhiiseetumaan dhuma qara'u kana dhiisa. Mee wallahi shayxaan akkasii sana yaa Rabbi kiyya naa haa laafisu. Anillee numa kadhadhaa, isinillee irrinnaa irraa kadhadhaa jecha maal surrii tana. Allah. Surrii tana na dhukkuba, bakka yeroon qira'a jedhu surrii tana dadhab, surrii tana na dhukkuba, baay'ee naa godha jechaaf hafteen hin jirtu isin biratti. Maashaallah tabaarakallah jettanii. Masha Allah, Masha Allah, yaa Rabbi narraa jaaladhu. Akka makluuqni narraa jaalate kanatti yaa Rabbi, yoo ati narratti jibbite gatii hin qabu. Du'aayin tiyya lafatti bututtee hafti. Ilmi namaa narraa jaalatee du'aayin haftee hin qabdu jedhee yoo narraa fudhate, ati immoo garraa sanitti keellaa keetitti yoo narratti didde, du'aayin tiyya bishaan nyaatti. Yaa Rabbi narraa qeebali. Ajaa'iba, ajaa'iba, harka baafte, ajaa'iba. Ajaa'iba, harka baafte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga Rabbiin sa'aatii kanaan isin ga'e, Rabbi isin irraa jaalatu. Amiin, amiin. Ustaazii, obbolaan kiyya tokkollee biyya Arabaa kana dhufu heddee akka yaadaa muraada isii guutuuf abbaa kan kootillee akka Rabbi araaramu, anallee xiqqishuu isii waan na cinqaattu jira, akka cinqaa san keessaa Rabbi na baasu. Maashaa Allah ulfaadhaa galatoomaa ajaa'iba ajaa'iba ta'etti tun du'aayii ergaa kee yookaan du'aayii deeffatte xiqqoo connectioniidhaaf waan ta'eef amma irra deebi'ime na himam. Obbolaan kiyya tokkollee biyya Arabaa kana dhufu hedde biyya ormaa kana akka isinillee Rabbi yaadaa muraada guutuuf abbaa kan kootis akka Rabbi na araaramu. Anallee xiqqisho wayii waan na cinqaattu jira akka Rabbiin cinqaa sanarraa balleessu. Okay, ulfaadhu galatoomii wayyoomi. Yaa Rabbi nurraa dheebale kaa du'aayin du'aa isaa asraatii salaannee irraa yaane martinuu warri ai keessa jiru yoona warra siif jecha udu'atee qulqulleeffatee jismii ufii xaharfatee salaatee salaatarraa ba'ee du'aayii walii kadhataa jiruu san keessaa anillee tokko isinillee tokko obboleettii tiyya tara qaba sadi'ii abbaa kiyyatu Darussalaamaa na jalaa deemee akhiraa na jalaa godaananii ganda yoo galan ganda yoo dhaqan hin galle san ta namni dhufee ammaa amma nama zihaarrisan duniyaa irratti gaafa cinqamtee rakkamtee karaa ilma namaatiin hacuucamtee hidhaa galte namni achitti bachoo sii fida hidhaa keessatti si yaadata duniyaa irratti jecha dhufee si gaggaafata uffata sii fida maallaqa sii fida firri kee kulliin aaliin hundi dhufee si hubata garuu gaafa akiraa deemte namni tokko maqaa kee hin dhahu garuu tasa wayta maqaa dhahesanuu araarama rabbii sii kadhata yaadaan yaadaanuu baay'isee akiratti si yaadatu duutee jirta namni si quba qabu hin jiru rabbiin malee maleeykaa rabbii malee yoo nama khayrii taate abbaa keetti rabbi haa araaramu maasiyaa inni jiru kulli rabbi irraa haa dhiqu maasiyaa inni dalage kulli rabbi haa araaramuufi yoo nama rabbi ta'an anaaf rabbi jedhee haa qeebaluuni keellaa ofitti rabbi haa simatu hawdii rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam hawdii rasuulaa nama dhugu rabbi isaan haa taa'isu maasiyaa isaanii kulli rabbi isaan irraa haa dhiqu ollaa rasuulaa rabbi isaan haa taa'isu gaafii galgala qabrii sanillee rabbi isaanitti laaffisee afaan isaanii haa kaa'u kalaama isaanii haa kaa'u nama guyyaa qiyamaa si waliin milkaa'ee jannatul firdawsiin dhaalu rabbi haa taa'isu ollaa rasuula keenyaa rabbi isaan haa qubsiisu subhaanallah rasuula duniyaa irratti maqaan isaanii jaallatamee faarfatamee gatiin itti godhamee ol fuudhamu kana gaafa duutee ollaa rasuulaa taatu hagam mirqaamta hagam sitti dhagahama ka duniyaa irrattuu maqaa isaa akkanatti jaalattu argaa isaa osoo hin argin takkaa suuraa rasuulaa namni argee hin jiru ergamaan odumaan risaalamaan nu bira geette nabi Muhammad ka akkasii ta'uu ka akkanaa ta'uu hundi keenya beeyna rabbi isaanii haa araaramu qabrii isaanii maddal basarii rabbi haa godhu haga isaan ijaan laalanii fageenyatti ijaan laalanii waan silaa akhiraa keessa jiru jannata keessa jiru qabrii keessa jiru kulli argan rabbiin akkasitti qabrii isaanii haa bal'isuu fi cinqaa galgala qabriilee isaan rabbii najaa haa baasuun dhibee sitti jiru kana ka mataa si qabe kana dhaloonni ammaa dhaloota surretti amane malee surritti amanee miti. Dur dhiira yoo taate ka surretti amane ka surrii quba hin qabne dubartii yoo taate ta shiishinitti amante ta faashinatti amante garuu ta faashina akiraa quba hin qabne ta surrii quba hin qabne ta jireenya ofii quba hin qabne ta akkasiiti dhaloonni. Abboo mataa kee kana rabbi si haa fayyisu. Cinqaa mataa si qabu kana rabbiin sirraa haa fuudhu. Musiibaa matatti si buutee qura'aana rabbii kalaama rabbii qara'uu kalaama rabbii dubbisuu si dhooggitu kana rabbi sirraa haa fuudhu. Addunyaa akiratti rabbi si haa milkeessu. Rabbi gatii sitti haa godhu. Nama gatii ofii wallaalee awwaaraaf dhoqqee keessa dhaabatuu miti. Nama gatii ofii beekee qura'aana saahibamu rabbi si haa taa'isu. Dhibee sitti jiru kana rabbi sirraa haa fuudhu. Wallaahi dhibee mataa jechuun hin ulfaata. Wanni waa hunda baatee deemu mataa kana maashinni guddaan warshaan guddichi qaama namaa hoogganu mataadha. Mataa yoo si dhukkube maaluma dalayte? Yoo buqqemmaan kun si socho'e bar bakka ciiftu saniyyuu ol ka'u sitti dhufaata gaafa mataa si dhukkube. Mataadhaan duniyaa keessa teettee duniyaa fi akiraa yaadatta. Buqqeessi garagallaan wanta akka sochoosuu hin dandeettu yoo mataa si garagale. Garuu immoo ka mataan nama dhukkubu, ka quraana qaraasisuu, quraana qara'uu nama dhoggu kun hin shakkisiisa. Harka namaallee ta'uu danda'a, seeriillee ta'uu danda'a. Kanaaf immoo quraanni falaa akkuma si jibbisiisu saniin giddimaan itti naanna'i qara'i. Suuraa sihirii, suuraa falfalaa, suuratu naasiin ka akka suuraa zilzaalahaa, izaa zulzilatu zilzaalahaa, suuraa akkanaa kanneen itti qara'uudhaan damassasii jechuudha. Damassasi. Sihirii si dalagame kana damassasi. Ilmi namaa baay'een fayyaalessa fayyama qaba fakkaata malee fayyaa hin qabu ka harki namaa sakaaltee quraana si ceemmisiisuun ceemmaa sitti naqaame, ceemmaa sitti naqa, galfaa sitti oofa. Sihirii ta'uu danda'a waan ta'eef Rabbi sirraa haa fuudhu. Abbaa keellee Rabbi haa aafiyu, sillee fayyaa tan abbaa keellee Rabbi haa araaramu, sillee fayyaa tana sii kennee Rabbi si haa aafiyu. Yaada muraada ta onneerra qomarraa qabdu tan Rabbiin bakkaa siin haa gayu. Maasha Allah, yaa Rabbi narraa qeebali, isiirraallee yaa Rabbi qeebali, aamiin jette isiirraa qeebali. Ani immoo hin kadheef, yaa Rabbi narraallee qeebali. Obboleettii tiyya ajaa'ibaa, obboleessa kiyya ka biyya Saudi Arabiyaa dhufuuf deemutu jira jette. Rabbi gufuu waanyoo falfalaa ka inni qopheeffatee gammadee isin gammaddanii fi dalagaadhaaf biyya ambaa dhufee uf jijjiiree jijjiirama jedhu kana Rabbi yaa Rabbi milkeessiif. Yaa Rabbi yaadaa muraada isaa gahe, yaa Rabbi ol fuudhi, addunyaa akiratti yaa Rabbi gatii itti godhi. Hujii inni biyya Arabaa yookaan biyya ormaatti dalaguuf deemu kana yaa Rabbi ittiin ulfeessinii itti salphisi. Akka waan nama baala ol fuudhe, akka waan nama dhagaa ol fuudhee miti, akka waan nama bishaan ol fuudhee miti waan ulfaatu. Akka waan nama baala ol fuudhe, baallamman ulfaatti yoo ol fuudhan hin ulfaattu. Akka waan nama baala ol fuudhee yaa Rabbi taasisiif. Hujii san yaa Rabbi itti salphisi, itti laaffisiif yaa Allah. Mallaqa inni immoo achi dayfa ofii gannaqee achirraa fidu san yaa Rabbi walitti qabiif, ta harkaa baraaxoytuu miti, ta walitti qabamtee akka wanti irratti walitti qabamtee muraada inni silaa yaadu san bira geettuuf yaa Rabbi taasisiif. Yaa Rabbi laaffisiif yaa Allah. Gufuu karaa inni Saudi Arabiyaa deemuuf niyyate kana yaa Rabbi cirii jalaa kaasi. Abbaan isii duniyaa irraa gara akhiraa deemanii boolla isaanii ka araaramni guutu, qabrii isaanii ka dhiifamni Rabbii guutu, ka dhiifamni maleeykaa guutu yaa Rabbi taasisiif. Nama tooybaan Rabbi tooybaa itti deebi'ee isaanii araaramee isaan milkeessu yaa Rabbi isaan taasisi. Yaa Rabbi cinqaa galgala qabrii jalaa isaan najaa baasi. Yaa Allah ol fuudhi, yaa Kaaliqa ol fuudhi. Gaafii malaayikaa, gaafii malaaykota lamaanii takka gurraan hin dhageenye, malaayikaan tokko gurraan hin dhaga'u jedhan warra gaafii nama gaafatusaa irraa, tokko immoo ijaan hin argu jedhan. Ummata san jalaa yoo Rabbi najaa sin baasin, qormaata san jalaa yoo Rabbi najaa sin baasin kufte ati. Isaan jalaallee abbaa kee Rabbi najaa haa baasu. Ollaa rasuulaa Rabbi isaan haa taasisu. Nama hawdi rasuulaa dhugee, si waliinillee dhugee, ofiillee dhugee mirqaanii, maatii ofii waliinillee dhugee mirqaanii addunyaa akiraa gammadu Rabbi isaan haa taasisu. Gatii Rabbi itti haa godhu. Jannatul Firdausin keessa nama deemee bashannane, qilleensa jannataa, biyyee jannataa, bishaan jannataa, ka qoshaashaa hin qabne, ka xiraa hin qabne, ka shamaa hin qabne, orgaanikii qulqulluu san nama argatu Rabbi haa taasisu abbaa kee. Sillee yaadaa muraadatu qalbii wayiirra si jira natti fakkaata. Yaada muraada san ilmi namaa namaa hin gayu. Haadhaa fi abbaan kee haga danda'an si yaadanii, haga danda'an duniyaa si bira dhaabatan malee abadan namuu yaada muraada namaa gahee hin danda'u. Ka kallattii yaada muraada si gahee irra si dhaabu Rabbi. Yaada muraada san Rabbiin si haa gahu, Rabbi si haa milkeessu, addunyaa akiratti Rabbi ol si haa fuudhu, gatii Rabbi sitti haa godhu ajaa'ibaa tiyya. Aamiin jedhi. Raqamni jaha jaha'ee aamiin jedhi, du'aa'ii sii godhaa jira waan ta'eef gara keetti du'aa'ii. Rabbi ol si haa fuudhu, addunyaa akiraa gatii sitti haa godhu, qulfii addunyaa akiraa Rabbi sitti haa kennu, tikeetii addunyaa akiraa ta'ati yaaddee qoma keetii qabdu Rabbi muree harka kee haa kaa'u. Ciqaaciqii duniyaa irraa, waca duniyaa irraa, wacee duniyaa irraa Rabbi ciree si jala haa kaasu. Quraanaan Rabbi si haa gahumsu, saahiba quraanaa, hafiza quraanaa Rabbi si haa taasisu. Ilmaan sirraa yaa'e yookaan yoo sirraa hin yaa'in illee. Ka quraanaan gahoomee, quraanaan coomee, quraanaan dagaagee dirree duniyaa tana irra deemu Rabbi si haa taasisu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالمني قدة جرا علماء dhiira illee ta'e dubartii illee ta'e warri ilmii Rabbii narra qara'ee narra beeku baay'eematu jira. Yoona an garuu tiyya nasiyaan qur'aana Rabbii illee himuun dhufne, du'aayii himuu dhufe. Namni nan kadhanne, namni du'aayiidhaan natti hin deebine jedhe, Rabbi gatiin isaa jahannami jedhe. Yoo Rabbii nuuf kadhachuu didde laal, ilma namaa miti ree namni itti kadhattu? Insii miti, jinnii miti, makluuqaa miti, horii miti, haywaana miti. Wanni ati kadhattu Rabbiin kadhatta, isa ka waa qabu waan ta'eef. Guutuun isa, baankiin guddichi addunyaa fi aakiratti ilma namaa jiraachisaa jiru kun harka Rabbii jira. Rahmanni hundi guyyaarraa achirraa rooba. Kana keessatti yoo ati isan kadhanne gatiin kee jahannamiin akka ta'u ofirratti beekte Rabbii kee kadhachuu qabdaa jechuudha. Ani yoo Rabbiin hin kadhanne jahannamiin seene jette kadhama qofa ofirraa baasuu hin ta'u, milkaa'uu qabdaati. Addunyaa akiraa akka Rabbi si milkeessu ta'uu qabda. Gatii kee illee beekuu qabda, bakka kee illee bakka dhaabattu beekuu qabda. Amba fakkaatinii ambi fudhatee siin hin tarinii. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم، جزاك الله خيرا. Isinin urmii dheeradha, yaada muraada keessa Rabbi isiniif haa gootu. Hedduu takka nu bira turtanii du'aa ajaa'ibaa nuuf gootan, namatti fayyadamu. Rabbi nu haa taasisu, nama qalbii takka naamin jedhu Rabbi nu haa taasisu. Galatoomaa isiniin jenna. Akkam jirtan warri gubbaa, warri jalaa? Socho'aa jirtan moo rafaa jirtan? Irra finaa hadaraa. Share gochuullee hin dagatinaa. Warri jala jirtanillee sheekotiin waitingii nu seena. Allahu akbar, akkasi gaa sagantaan daawaa waddu'aa akkuma itti fufetti jira. Nama hedduutu jala kana jira natti fakkaatan. Waitingii seenaa warri jalaatis. Akkasii namni tokko mee waitingii seenaa, namni bakka kiyya kana ol ba'aa isiniin jedha. Federaalli immoo miliquudhaafi. Mee nam tokko waitingii seenaa. Raqama tokko kanallee duwwaan godhinaa. Markazallee duwwaan godhinaa. Share gochuun dagatinaa. Du'aayin hifachuun taatu khayrii irraan hifatinaan isiniin jedha.